yaadannoo injifannoo Adwaa waggaan 126 faan godina Harargee ba'aa magaalaa Hararitti kabajame. Seenaa biyya kanaaf sirna dur ture keessatti Adwaan injifannoo gartokkee godhuun Oromoo keessaa dhiibanii kan ittiin of waamaa turanidha. Injifannoon Adwaa jeneraalota fardeen Oromoo gumaacha olaanaa qabaachuun osoo beekamu, dhugaa kana haaluun injifannoon Adwaa akka waan garee muraasaan argametti lalifamaa ture. Adwaan mallattoon injifannoo gurraachotaa ifa bilisummaa gaanfa Afrikaa ta'e qabsoo wareegama qaalii ilmaan Oromoof fardeen isaanii argamu. Artisti Haacaaluu Hundeessaa goonni gaafatiikii osoo lubbuun jiranii geerarsa isaaniitiin lafeen jeneraalotaaf fardeen Oromoo akka bakka alchaatti bara baraan gaara Adwaa irraa ifaa jiraachuu ragaa ba'anii dhalootaaf galaa ka'anii darbanii jiru. Bulchaan godina Harargee ba'aa Aadde Miskii Mohaammad guyyaa ayyaana yaadannoo injifannoo Adwaa akka godina Harargee ba'aa magaalaa Hararitti gaggeeffame kanarratti argamuun haasa'aa taasisaniin diina cunqursaa uummata Itoophiyaaf uummata Oromootti dhufe salphisuun ofirraa guyyaa itti deebisan waan ta'eef baga gammaddan jaanii guyyaa kana yeroo yaadannu gootummaa abbootii fi akaakilee keenya irraa dhaallee dhaloota boruuf egeree barsiisuu qabna jechuun dubbatanii jiru. Cunqursaa uummata Itoophiyaa takka ammoo uummata Oromoo irratti dhaqqabsiisaa turan tole jaanii osoo hin jibbibbatiin bifa gulmaa'ee bifa bittinnaa'ee bilisummaa haala teenyeetti malee nu kan nu gonfachiisan waan ta'aniif jecha ayyaanni Adwaa nuuf atta. Kanaaf baga gammaddan baga gamannee. Hirmaattoonni marii kanaatiis guyyaa yaadannoo injifannoo Adwaa uummata Oromoo biratti akka addaatti kan yaadatamuu qabu ta'uu ibsanii Oromoon seenaa keessatti biyya ijaaruu malee seenaa biyya diiguu akka hin qabne injifannoon Adwaa ragaa ta'uu dubbatan. Injifannoon Adwaa kun nu biratti akka keessattuu akka saba Oromootti injifannoo baay'ee olaanaa fi injifannoo gartee wanta kamiinu bakka bu'amuu hin dandeenye jeetiin yaada. Keessattuu biyya tana ijaaruu keessatti Oromoon durirraa kaasee hanga har'aatti akkaataan isin biyya kanatti ijaaraa turte baay'ee kan nama dinqisiisu ta'uu isaati. Injifannoon Adwaa anaaf injifannoo guddaadha. Akka saba Oromootti injifannoo guddaa fi injifannoo akka sabaatti dhabnee turre ittiin seenaa keenyattiin irra deebiidhaan ittiin calaqqisnee fi seenaan Oromoo injifannoo Adwaa keessatti maal akka ta'e, gootonni Oromoo seenaa akkamii galmeessaa akka turan, seenaa dabee barreeffamee ture san ammoo ifatti ittiin bahee jeneraalonni keenya kan dhokatamee kallattii biraatti ittiin qabatamee ture san ifatti ittiin bahee fi Adwaa keessatti Oromoon akka Oromootti seenaa boonsaa ittiin galmeessitee fi goota ta'uu ittiin mirkaneessite ta'uu isaati injifannoon Adwaadha. Seenaan Adwaa ammoo seenaa barnoota keessattis ni jira. Sirna barnootaa keessattis amma barreeffamaa jira. Seenaa dabeetti ture. Seenaan dabe sun immoo amma sirraa'ee kan ittiin barreeffamaa jirus ta'a jechuudha. Kanaaf Oromoonni biyya kan dhiigan otoo hin taane biyya kan ijaarani ta'uu isaanii kan agarsiisu. Hirmaattoonni kanneen gootota injifannoo Adwaa irratti wareegamaniif siidaa yaadannoo ijaaramuufi akka qabus ibsanii jiru. Akka sabaattis ta'ee akkuma biyyaattu siidaan yaadannoo isaanii, siidaan yaadannoo gootota Oromoo, goota sabaaf sablammoota injifannoo Adwaa keessatti shoora galmeessanii siidaan yaadannoo tokko dhaabamuufi qabaan jira. Warra Adwaa irra dhumeessanuu hariiroo siidaa isaanii ijaaruu barbaada. Biyya dhiigaan suphine biyya lafeen ijaarre kanaaf tichineen olla akka diinni nu nyaarree.